rabbiitiin arrii filadhaa. Amiin. Hora kannadhaa. Inshaa Allah. Maakii atillee rabbiin jaarsa sitti haa kennu. Amiin. Rabbiin abbaa manaa gaarii rabbi siif haa kennu. Maakii tanallee hin beekuuni. Atillee rabbiin yaadaa muraada kan kee siif haa guutu. Bakka jirtutti rabbiin nagaya sitti haa tahu. Guys ani akkanatti oduu dheeradha. Afoo inaan illaa. Galatooma. Waraattu. Galatoome atilleen. Ah, wallahi galatuma. Rakkoon qabu. Du'aayin Ati du'aayin itti miskina yaaddee rabbiin nu dura si haa yaadu gaa waan takka si Amiin amiin amiin. isin haa kennu. Amiin. Rabbii hamaa fi hamataa isinirraa haa qabu. Amiin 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 amiin. Ga'u bakka ni ga'a. Naaf taate bakka san irra naa deebi. Rabbiin hamaa fi hamataa isinirraa haa qabu. Amiin Allah. Amiin Allah. Sharrii fi sharranyaa, Amiin. hattuu fi miqqanyaa Amiin amiin. Rabbi isinirraa haa qabu. Amiin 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 Aboo amiin yaa tujjaara rabbal isin haa aalamiin. godhu. Amiin. Rabbiin tujjaara isin haa godhu. Amiin amiin amiin. Ati jaarsa barbaadama saata. Amiin. Tujjaarummaa haraam osoo hin ta'in ta halaan. Amiin. Amiin Allah. Ta masgiidatti ijaartan, Amiin. ta madrasaatti ijaartan Rabbi isin haa kennu. Allahumma amiin yaa rabbal. Miilli keessan bikka kheyrii malee bikka haraam hin dhaabbatin. Amiin. Aboo osoo gaala gaala osoo gaala gatii godhu jirtanii warra xayyaara bitu sun haa godhu. Amiin. Amiin Allah. Amiin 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 amiin. Egaa Rabbi ijaarsa keessanillee umrii isin haa dheeressu. Amiin. Rabbi immoo barakaa isin haa kennu. Amiin. Kan qabnellee Rabbiin waggaa kanatti wallaahi jaarsa imaana qabu. Ka isin haarsin, ka isin daarsin. Makfuush, makfuutiyyaa, bareedotiyyaa, tasiin joo Rabbi si haa kennu. Amiin. Tamaakkush jechuu sana ibsaa jaraa barachuu qaba amma viidiyoo keessan sheer itti goona. Na akkasii wallaahi hunda keessanuu ijoollee mana mana madaamillee Rabbiin isin haa razaqu. Wallaahi isin madaam isin haa godhu. Rabbi isin madaam isin haa godhu. Rabbiin warra namaa hojjetu isin Rabbiin warra namaa hojjetu osoo hin ta'in warra ofiif hojjetee ofii isaatiin jireenya isaa guutuu madaam ta'ee jiraatu Rabbi isin haa godhu. Anqayoom shintibeetii namaa itti dhiitan. Wallaahi Rabbiin fuula namaati fuula namaa dhaabbachuun hedduu ulfaata. Rabbiin fuula namaarraa isin haa baasu. Amiin. Risqiin laa risqiin xiqqoon qabdu wallaahi teessanii warra nyaatu sin haa godhu. Ka ilmoo ofiitiin dhalee taa'ee nyaatu rabbi sin haa godhu. Gahee isin haa jiru wallaahi ijoollee mana madaam rabbii gahee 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 isin haa jiru. Keessa keessanii harkaa waan isin daleedanii harkaa rabbii wallaahi soomana banara banara banararratti baranarratti rabbiin waa hunda waa hunda rabbiin isin haa milkeessu. Wallaahi ijoollee mana madaam keessa kiyya rabbiin barana isin haa milkeessu. Rabbiin Barana ni soomana danda'a. kanatti Bara milkooftan bara yaadaan dhufu waada madaam keessan waan madaam hunda nama keessan takka rabbi isin dhabdee haa kophaa milkeessu. amaraattu. Wallaahi rabbiin isin haa milkeessu. Maaliif jennaan hedduu ulfaata fuula namaa dhaabbachuu saanaa namaa dhiquu jechuun hedduu ulfaata rabbiin boo mana namarraa isin haa baasu ni danda'a. Du'aa goone haa kanuma habiibti. Ee wallaahi ramadaana rabbiitiin Waan fayyadu. rabbii ka. Rabbi lizzati. Hayyee gaama firaatti fufi. Ah, yaa rabbii kiyyaan haadha oduu na gootee eegan ibsaa xabbase maaluma ta'e yaabo. Baxaam horee laqqaqabbiin maaluma taate akkatti haasoo tanaan jeenii nu dheengadda. Ah, mee dhageessittiin hima. Laal Haya mee itti fufi. dhageeffadhu. Kaleessa siin jaa halkan osuma diyaaspooraan asirra teessee walitti haasa'u jiran hoca callisan hundi tiktookii gubbaarratti. Eddaanuu Joo Baayidan uummata cacallisee jira eddaanuu gad daddarbee uummanni callise. Asii kaaniituma loltuu fi lolaan jaanii wal qabatanii wanti dhaqan jaan. Jaakoo moo? Jaakoo moo jaaka kana dhaqan ee jaakoo dhaqan. Jaakoon kun sanuu xiqqishoo jaa fakkaata si galee jaa kiyya jechuun jaarsa kiyya jechuu fakkaata jaan. Amma wal qabatanii gisee deeman Viidiyoo banadhu viidiyoo banadhu dhufe jaan loltu viidiyoo banadhu je'een jaan ka leenca darbaa beekun tiktook irratti ka kasaaree leeviliin isaa meeqa seenee kireedit kaardiin isaa addunyaa fi akiraa keessa kuttee viidiyoo banadhu jaan gisee viidiyoo gattu itu wallaaleenii ati munaadha moo asaantidha jeen jaan intal. Tami ati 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 tami na anuma ka lubbuu giseetti achirraa jaan namni Wallahi dhugaa kiyyaa barsa waan jiru. Akkasitti micoon rifattee kaameeraa xareeti foundation dibatti maal dibatti jaan. Viidiyoon sun waraabamtee jirti tiktookii hin dhufti. Akkasitti Oromoo sababa saba waan sana harkanii viidiyoo live hin seennu jaanii kun akka tattaan. Filter takkaa jira filter takkiitti san irratti habashaan wal fixxee jirti. Ani tubis anta tubis anaa uffata siitu uffata irratti. Duuba mee akkam wayya amma. Amma chaayinaan tuni nurra rakkiste wallahi amma amma achi jaakoo irratti illee namni akkuma tokko jala ji'a asliinu nama meeqa wallaalee ji'aanu. Ati filterri kun amma lamsaalee yani TikTok kun laa filteraan TikTokni deebi'attee abdii ni qabdaas. TikTokni deebi'aa diggaamee hin jiru waan kun seerri kun sirraa'ee deebi'uu ni danda'a ittiin yaaddani. TikTokiin maaliif ni deebi'a laala maaliif deebi'a ni beektaa? Uummanni Ameerikaa amma rabshaa godhaa jira dhaggeeffadhu. Amma TikTokiin kun amma uummanni Oromoo Oromoon as jalatti amma Kottu ammaaf si yaamne. Jecha biraa rakkanne. Kottu ammaaf si yaamne. Yaa Rabbi mootii alamaa, Khaliqa mootii alamaa. Yaa Rabbi mootii alamaa, Khaliqa mootii alamaa. Waa hedduuf khalqiin si waama, kottu ammaaf si yaamne. Waa hedduuf khalqiin si yaama, kottu ammaaf si yaamne. Yaada imaanaan na jira, yaada imaanaan na jira. Yaada imaanaan na jira, yaada imaanaan na jira. Yaa Rabbi imaana khanni. Yaa Rabbi imaana khanni akkuma abbaan fedhetti. Yaa Rabbi imaana khanni akkuma abbaan fedhetti. Yaa Rabbi riskii khanniifi akkuma abbaan fedhetti. Yaa Rabbi yaa Rabbi riskii khanniifi akkuma abbaan fedhetti. Akkas guys kam jaa bareedaa. Bareedaadha. Mashallah wallahi. Bareedaadha maashaallah. Jazaakumullah obboleettii teenyaati. Maashaallah Jazaan maashaallah kee jannataa. Galatoom galatoom wallahi waan Ajaa'iba. khayrii. Wow, maashaallah. Soomanni kun nama hedduu qaqqajeelcheella. Zikriin tun wallaahi waan namni hundi hin beekuu qabu akkam wallaahi qalbii tana nama jisti. Haala. Ani akkoon tiyya gisee hedduun jetti ni beektaa?